Eenyu sitti cufee qulfi? Yo ya, harka fuudhee akkam jirtu maatii Yooyyaa Times nayyaa keessan egaarras viidiyoo kan biraan walitti deebineetu jira jechuudha. Namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaalii karaa dhuftan kun Yooyyaa Times milkoo keessaniirra sabiskiraayib gochuun akkasii maatii Yooyyaa Times haasanii isin gaafadha jechuudha. Viidiyoo kana daawwachuu gaafii galtan immoo laayikii gochuus akka hin daganne yaadaan fi qaqqabdan koomeentii jalatti barreessa viidiyoon yeroo yerootti isin gadhiisu akkasiin bira qabuuf mallattoo notifikeeshinii yookaan mallattoo bilbilaalee tuquu akka hin daganne isiniin jechuu barbaada. Egaa viidiyoon bu'aarsoo bashannansiisoo osoo isin dabarsii dura garuu waa tokkodha kan isin itti barbaadanis chaanaalii yeroo baay'eef an eegaa ture afaan Oromoodhaan maaliif chaanaaliin akkasiin jiraatudha eegaa turedha kan chaanaaliin kun banameetu jiru. Chaanaaliin kun kitaabolee riviyuu gochuudhaan kan inni beekamu jechuudha. Liinkii isaa diskiriipshinii jiran isiniif kaa chaanaalii sana dhaqaati sabiskiraayib godhaa laadhuqaa. Maatii Yooyyaa ispeeshaalii dirqaman isinirra kaa dirqama. Hin gaabbitan dhugaa sababa ta'eef namoonni kitaaba dubbisuu hin jaallanne illee mataa isaallee fedha kitaaba dubbisuuf akkas hin qabaatan kan isin godha. Namoonni kitaaba dubbisuu amaleeffatan immoo kitaabota baay'ee dubbisuu feetan immoo kitaabota sana waa'ee kitaabota sanaa duraan dursa baruuf chaanaaliin kun riviyuu isaadha jechuudha kan inni hojjetu. Kanaafu dhaqaati chaanaalii sana sabiskiraayib godhaa milkiis riviyuudha kan jedhu chaanaaliin kun diskiriipshinii jira liinkiin isaa. በቃ አርባ ምንጭ ላይ መኖር አንችልም ማለት ነው። ከክላስ እንወጣ ጋይ በዝንጀሮ እንዲህ ዶርማችንን ጽዳቱን ታቀላችሁ እም እንዲህ በዝንጀሮ ተከበል እንችላለን አንችልም አረግደሉልን ዝንጀሮ sodaachuu dhiiste kee hojiin keessa dhaabbatte asoon ishee waan tokko dubartoonni tokko baay'een isaanii kan aarsan maal dhabeetu jiru. Ammoo dubarra jiru asii iyya keessaa hin jirre fuudhachuudha. Garuu Arbamicci Yuunivarsiitiin kan tarkaanfii irratti fudhatanii gaarii yookaan immoo doormii laadhaaf isaaniis qalamoota kanaaf qamalee doormii laadhaaf haala isaaniitti wal jiraachuu wal wajjin jiraachuu danda'an mijeessaa fi dhugaa malee akkasitti ijoolleen bassoo meeqa guurrattee deemtee gaafa akkasitti qamaleewwaniif jaldeessoo hin jalaa nyaatamu dhugaa akka guddaadha kun. Fiidha dhugaa isaa bishoo baay'ee fiigan danda'a. Abdiin kuti fiigi. Anasoosa ta'e dhugaa ilaala gaaddisa tokko jala taa'ee naqee otoo meeloon ifa qaxaqaxa malee akkas faana fiigu isa yoo dhugaa nama dhugaan godhu. Sirbi kun kan yoodha. Warri beektan maqaa sirba kanaas weellisaa kana yookaan artistii kana koomeentii jalatti barreessa. Namoota argateef harka walitti rukutu. Eenyu sitti cufee? Ijoollummaan akkas nama gootikaa. Mee warri kana dabarsitan koomeentii jala naaf ka'a. Qofaa makee jirta? Namni si biraan jiru? Eenyu si ban araa amma baarri? Deemii banni. Mee ijoollummaa keessanitti maal dabarsitan siin gaafa maatiin keessan waamicha ta'uu danda'a gabaa deemu ta'uu danda'a akkamitti isinitti cufanii deemu nuuni balbala cufatanii alatti nu dhiisanii deemu turan isiniin okoomeentii jalatti barreessaa yaada keessan jechuudha. Lafa bu'ee qoraan hin taane mukarratti hafee muka hin taane mee walaloo isaa isin dhaggeeffachiisa. Akirree gabbaa uunja. Afaan warra bilchiginnaati. Uunjeedha jaalalli kee nama raajee gabbaa uunja koo
ወለሎረ አብትሽ አብሽ ወለሎረ ኤም ስርባጅት በር ስርበቶ ኮ ጋፎ ጀቱ ስርቢኩን ሐዋሰ ከሲ ሐዋሰ ከሲ ብረት ብረት ተብማ ቀባ አዳንጭቴ የቴ ባሱ ቀብደዱ ጋገሩ አናነቲ ቶሌራ ኢዳሙን ነዶ ላማ አከስደሩ ስርሪት ኤርጋ ፋንኮ ናፋን ቢልስ ግናቴ ኢዳሙ ስርሪት ስርሪት ፉልፊል ጎቴ ተንተልኩኒ ጋሪ ደጋ ኡንጀዳ ኢልንጀዳ ጃረልከ ገባውዳ ወ يلا يا زولي هناك نجد الهوى الليلة بالليل نمشي شارع النيل قهوة بمزاج انت السوق تلقون بريدي لغا باية بريدي بريدي لغا باية بريدي dan gafan food wechu da worraka sila kalari kasi du bartu ta kabanna kana fuchu barbadu namoni kalari kana qabdan du bartoni commenti jalatti ifsame an kasda amagalleda magalle durbaten kan jetteni commenti jalatti na beksisa durba kasi kana food barbadu buga as ritechu banko argina ngoru lanjira kanachu eh video lemna 45 k like ndega bagil tasrabi tichilalat ani kana ngabtu ማፍ ደብታ ከነር በሚስተከ ይገለ ፖለቲኮ ቦሮዳ ቦሮ ወምብራዋን እጭት ይብራቱ ኮንገብሉ ጋር ቦሮ ካኑማ አመስ እሽኒስ ለአርባ ምንጭራ ኩን መማል በርባ ኩን በሶ በርባ ደቻርት ለጀለሲ ኩን ቢክሲት ሩጋ በሶ እንደብደ በቃ በጫዋ ካንተ መላውተኒ አኩማ ወይ አካሚ እኔን ጀጣሞ እኔን በታት ጫዋ ካንቲ ጫዋ ሲያፈር ለማ መገርሳ ወይ ለማ መገርሳ እሰርታው ዲሮ እ ለማውት ወልት ነቡታ ቦደቤ ወት ወት ለጋቲ ሰሰ ዱዱ መከሰ ሂና ፈንከና ማለት ማርሽ ነው ትሪት ጅራ ማራ ለከኑ ጌስ ማክሚቻስ ኢላሉ በርባዳ ኦኬ ስነ ጌጅዋ ገዳ አመይ ሰደቂ ገሩ ገዳን ኩን ጋር ጋንጅሩ ባይና ሜ ወሬ አርጋ ጅርታኒ ወርብ የከሰ ጅርታ ኮቪድ ጀለቲና በኤክሳሜ አንዱ ጋር ኤርገን አርጊ ባይየ ትሬራ እንሰ ማ ደንዳሩ ወለዑደ ጀና ወከጀማ ጀባ ደንያ ጋማ ደንያ አለአ አኛኛኛኛ አሁንና ረዴ ቢኔ ረገመ ወለላች ጀና ዋንካጅ ማሮማ አፋን ሮሮዳ ነ ቨርጂኒያ አፋን ሮሮዳ ኩን አይ ካሪረ ወረና አረብሶ አረብሶ ፈዲን ቀቡ አማ ነጫ አረብሰም ጀ ማለንደ ጎጎሬ ጀልቀባ ቀብሳውን ኬኝ ደጎንጎረ ጀ ማሊፍ ናነን ሮሚያ ጋሊዮ ፊሰ ሳበቴ እንርሚ ባፈጣ ገና ትፉፋ ሽሜፊ አብቹል ብረቀባኒ ዳ ጋሪዳ በሪዳ ለሩጋ አባን ሮሞይን አባው ንዴት ሞሲን አከስላላ ሴቪንግ ታይም ታይም የከስቲዮን ይፈየድም ነው ማለት ያክሳለው ጋራ ፉድ ዶጅሩት ይደጋ ዶሊንገኝ ታይም ሴቪ ጎጅሩት ተኮፋታ አጅሩ ሐላ አጃይባቲኒ እጋ አኩማ አርጊተን ላይ ቹደ ቪዲዮ አራፍ ቀበጤ ሲኒፍ ዲአዴ ካናፈካታ ቱሬ እጋ ናሞኒ አማማ ሰብስክራይብ ሱንጎሪ ኑጋ ያላራጅተኒ ወልቲቡ ኡንኬኝ ዋንጀለ ሰራራሜ ስሪት ቤከሙ ሰበቴ ደፋት ሰብስክራይብ ጎራ ካናን አቺ ጃለላኒ ሲንጋፈዳ ዋኒ ሲኒንጀሩን ቀቡ አኩማ ሲላ ሲኒንጀረ ሞ ቻናሊ ሚልኪስ ሪቪው ካንጀሩ ኪታቦ ዴ ሪቪው ጎቹን ቻናሊ አፋኖር ሞ ሰጀል ቀባደ ዴ ያዳ ዮንዶ ጎጎሪፍ ነስሪሳ ሰለቃቲ ሰብስክራይብ ጎራ ሙጫ ጅቤሳ ሲኒንጀቹ በርባዳ ያ ዳፊ የቀብደንስ ኮሜንት ሰለት በሬሶ አከንደገኔ ቪዲዮ ከነሞ አማማት ላይኪንግ ወይ ታናንስ ላይኪጎቹስ አከንደገኔ አናውሊን ዩሮብራ ቪዲዮ ከምብራን ወሊት ዴቪ ነጀቹ ለማስቲ ነጋን ከሰነባየቱ ነጋን አፍትሯል።